Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhaloota Shee Abuu Bakrii Usmaaniitiitu kaaye ilmaan Oromoodhaa dammaysuudhaaf jecha. Gaafa inni kaaye baatiin Rabii'ul Awwal tajan guyyaa 24 hawata hijiraatitti 1386, miilaadiidhatti immoo 1966, caamsaa boodaa guyyaa 30ti. Guyyaa sadukuu jabana rakkaa lakkoofsa Oromoodhaatitti caamsaa boodaa guyyaa 30. Maal jee yaame? Maqaa isiidhaa shaaldaa xiqqoo jee yaame. Tatanarra guddooti qabaa, hedduu ilmaan Oromoodhaatiin dammayse inni. Durri sii wanni jettee kaatu. Iyya isi bariituu jiif ganamaa, jabaa mana taa'ee wadaa ganamaa, nama isi namaa eeyyamee fe'amuu, jiruu gabra gootu didee qalamaa, gamaa gamanaa tanu taajjabanii, kooshoo sadeen moote hagaafa lamaa, odoo fa'anii tolchanii lolanii, filaanni cabee baqatee dhabamaa, oduu dur dhageenyaan falee bilisaa, simaa gabra taate sodaan manamaa. Abaabu mateetii kalee dagasee taraan isa keenyaan kunoo ama. Albaabul awwal, baabni duraa akka Oromoon gaafa sadhiggii isaan itti bulan san sii bayaansuu fedha baaba kana keessatti. Anaa bahanii luba fooniranii hoggaasan gaggaariin namaa filamaa. Baheessuma laaleen dhabuu filataa isaan san turaa toorii jaamaa. Ra'eestichi waan naan urjii bokkuu akeekkadhu yaa boofaleensi namaa. Bokkuun bilikkeeta gooftaa gugugee sibiilli tahuu mukarraa qoramaa. Ammoorra bokkuu jiraan jaanii gadii agaree dhaqanii baramaa. Gadaa 33 dhagasuu oduu jaarsa raagaa cufaatu himaa. Yoggaa 7 guunnaan gadaa fixatee bahee wal gahee lubumaa qalamaa. Karaa jaaranii durattuu qabanii tarree doonii jaanii rafatamaa. Dhibba taatee turuun dhugaa ammoo kafni isaanii dhabuu qalamaa. Isee waan dibuudhaan jedhanii gariibiitiin feene maraan didamaa. Hedduudha sidaama lolaan dhiganii yarii loltu goota suniif dibamaa. Bareettuma gaafas kabiinen bahuu ammoorra kunoo obboleen fe'amaa. Anaa dhabni isaanii garii dhabamaa tanaaf irra taane gabroota namaa. Bareettuma quufee badii dalagee cabee kufe fuudhoo tanaaf xilamaa. Munaafiqa quufee gafee balaqee dhaweetuma gooytaan facaase cumaa. Odeeffadhu yaa booduu gosjahaa garuu gosti taaniis kanaaf sanumaa. Oduu akkichuudhaa oduu sirbaa simaalite dooyyoon bilee dhabamaa. Oduu sirbaa. Jechuudha oduu sirbaa simaalite dooyyoon bilee dhabamaa. Odeeffadhu maayaan sunis gudii caphaaf kutte maayaan isaa ganamaa. Bishaan itti seegan jalaa qubatee galaafame dooyyoon ayyaanaamaa. Ka dooyyoon itti madde dhageessanii mi'a daree kan yamman dara daree kanaatiin Oromaa guyyaa jedhamu. Odeeffadhu yaa dilii ituu biraan tanin noolee diliin sanumaa. Namaan qabu faaruu gurbee hararee aduu ifa eenyu didee moromaa. Odeeffadhu waan bortufiis godhanii lolaani obaasan qodaa baqamaa. Ilaalla bitaa'ee ilaala dhufaa ofii orihee arafaa qalamaa. Re'ee dhaje'ee gissillaa qabatee gurraacha hargeysa adii fufamaa. Yoo ormi leencaa kunuun hin baluu bishaan hamtu leenca qabee amamaa. Calii bishu diimoo odoo himanii shanyii bortofee gurrumaa cufamaa. Abaadirtu gaafa sabiira tahee tolee gurra kaaya kuffaara hamaa. Baaba sadeeysaadhaati asitti. Odeeffadhu bee baggistuu adalii haguugamni kee kun sirraa qaba. Isiin jabduu baggistii guddoo sunii mokkoree habashaa tokkuma. Jabaan dura boo'ee siree fudhatee maqaan isaa duddiinii sun eenyumama. Jabaan dura boo'ee siree fudhatee maqaan isaa duddiinii sun eenyumama. Isaan dubbatee aduwwii hawwaree lolaan affariirse sidaa bahama. Zarii inni dhiise hundaan dagasee odeeffadhu yaanichi jaatakama. Sunii as gudiinta Imaam Ahmadii giraan jeydanii dhagameeysa nama. Abuu Bakri mootii biyyoo dararee bareeditti kaanse qarree dhabama. Ammaas buqqisee habashaa kan tolee isiin tani beeyte jabduu jejama. Giraan galee jennaan ateen baqatee odoo rincicee marfame dhabama. Hamaan muka seenee imaama dhabee galaafame boonni qiyaasa kuma. Kanaaf takka isaanii san booda tanaa amiir Nuruddii waliyyii filama. Isaan baase biiluu Imaam Ahmadii Galaadiyoos qoome dhibaalu lama. Hoggaan Portugiis dhibshanii qalama guddaan jidhanaa ramadaa'ama. Ijjiin harar buute siree habashaa si maal tartibeetu jabeenji nama. Ijjiin harar buute siree habashaa si maal tartibeetu jabeenji nama. Sidaama odeeffadhu yaa booduun dhuguma. Sunii as bulee habashaa dhajite im gonfitee rafidii jiila logaa adii huqqatulleen tumanii. Gabichummaa uffattee um gonfitee rafidii jiila logaa adii huqqatulleen tumanii. Hin gartanii ibsina warra gabrooma diduu orma jeynoota baraa dhiira kibbaa yamanii. Dhiiga lolaa godhanii reefarra jaajjatanii bahar wajii jalolaa danfatti guuramanii. Dhiiga lolaa godhanii reefarra jaajjatanii bahar wajii jalolaa danfatti guuramanii. Guntaa ta'uun najisaa dhiiga malee dhiqamu akkas yoo taatan malee dhiiga akkas yoo taatan malee akka gooftaa ta'aniif dhiiga namaa limanii. Guntaa ta'uun najisaa dhiiga malee dhiqamu akka gooftaa ta'aniif dhiiga namaa limanii. Hammam jazaa hin lolee bilisummaa fudhatee lolan misaala tahee bakkayyumaa himanii. Kumkum tokko cinaa hambi xilaan ni fixee akkasumaan aduwwii mukatti kunkumanii. Har'a kunoo gooftaa warri duraan dibamee namni gimbaan kabajee inni dhufnaan simanii. Kan tuffatee ajabee marri namaa nu jajee ummannummaan dhokatu akka ta'uuf dhibanii. Eessa badee dhabamee dilli bareettu dhalee ummanni kun mul'atee bakkatti baallamanii. Yoo guddina ogoluu caalan malyoo 10 har'a guutan malyoo 18 amanii. Duratti immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalatee yoo xinnoo miidhamanii. Har'a akkamii dhusanii hunduu jechuu dhabanii kusan sidaama sodaa durqamnallee himanii. Jibbatti immoo dhugaa jaalala waan qabanii dhuma dhumnaa sodaa kusa dhukkaamamanii. Jibbatti immoo dhugaa jaalala waan qabanii dhuma dhumnaa sodaa kusa dhukkaamamanii. Haqolqolaame horee qabiyya teenya dhufee hattichillee ni kumee yoo cubbuudhaan kumanii. Yoo muddamsiiftan malee tola dhugaa dhibanii haqarra baasan kana duratti maa dhibanii. Shalee isaadhaati asii jammaramu. Tasitaa qabee feeta boruu garbaami balasaa karaa yoo beeyte beetilmaami. Tasitaa qabee feeta boruu garbaami balasaa karaa yoo beeyte beetilmaami. Fee Qabuu didii habalee tanaa jiriyaa boruu tafsitaa badaa faxilaata diin islaamii. Jahadaa malee fe'amuu jalaa baanee gidii tajazaa'irii adanii jikkii beetanaamii. Du'a dhoolanii du'a faa sodaa matumaa gatii hidumaa dafee fedhuhaa dhufuu asiyaamii. Lafumaa ka'ii machumaa qottoo qarabeen lolii bogolee hamaa si'aa'ee horii sanaamii. Gassitaa dagii mana meeshaa lolumaan badii mi'asaa jabaa kalolaa ol kaa'isaamii. Jaatii lolii mi'afee qabii bosonaallitii. Galatoofa didiyaa boruu garbaamii. Jahatii lolii mi'afee qabii bosonaallitii. Doroora irratti. Galatoofa didiyaa boruu garbaamii. Lolumaa hunaa jiru nama manayaa boruu. Sigibee karaa cufamee kubuu sijjaabuu. Wadafaa galii bararaa lolaa lafumaa dhabee. Bararaa dhabduus karaa fedhee dhaltaamii. Wadafaa galii bararaa lolaa lafumaa dhabee. Bararaa dhabduus karaa fedhee dhaltaamii. Jahatii lolii baafee qabii bosonaallitii. Galatoofa didiyaa boruu garbaamii. Lolumaa hunaa jiru nama manayaa boruu si dhibee karaa cufamee kubuu si jaabuu. Godafaa galii bararaa lolaa lafumaa dhabee bararaa dhabduus karaa fedhee dhaltaamii. Shirifii qotii lolumaa jirutti busheessihaa baqatee galuu gama gondarii gojjaamii. Shirifii qotii lolumaa jirutti busheessihaa baqatee galuu gama gondarii gojjaamii. Kanuu yaadasitaa garuu barisee miti yoo roobni fee ta'e beeku dooruchaami. Sinabuu ka'ee kanummaa dhaboo je'u baarafaa asaboot qorii ofii owwaa tayyaami. Kanuu yaadasitaa garuu barisee miti yoo roobni fee ta'e beeku dooruchaami. Sinabuu ka'ee kanummaa dhaboo je'u baarafaa. Asaboot qorii ofii owwaa tayyaami. Baba jaisaati asiiqa. Baabni duraa baabni jaisaa giddii bilisni sadamuu hingartuu gafarsinuu fe'amuu Oromoo tanaftu taatu malee namni kun tuffatamee jajamuu tuffatee didee maqaa gosa fi elemoon jaadhatoo alamuu. Elemoon jaadhatoo alamuu. Oborraa godhan maqaa abarraa waa qolleen gartuu haqee godhamuu. Oromoo je'an kunoo hin Oromoo je'an kunoo hin biruu maqummaan dur qabanuu didamuu. Bassitaa je'an dasii didanii hadasii je'e kamaan hidhamuu. Dassitaan gammaramee dagasaa habaruun gombifamee qu'amuu. Lafallee hedduu jijjiire maqaa hamaqaa dubdhawe seenetamuu. Oromoon tokko ta'uu dhabuu duratti gargar lamaan filamuu. Hinnigee walti lafaan je'inii hanummaan itti galeen tuqamuu. Kanachii galte je'ee didanii tumanii hangi qabuu saamuu. Akkasii akkatti irraa fixanii abaarsaan darbatamee fufamuu. Akkasiin ilmi namaa kadhataa isaaniif ilma ta'ee mahamuu. Kanuma gaarii qaban isaan. Kanaaf aalamni kulliin jaalata uummata kana. Hinni gaadhablee hamaa qaratee akka diin islaam badee dhabamuu. Hinni gaadhablee hamaa qaratee akka diin islaam badee haqamuu. Namni diin tuqun bahuu maminii abbummaa dhablee qareen qalamuu. Namni diin tuqun bahuu maminii abbummaa dhablee qareen qalamuu. Oromoon durbiin isaa baraa namni isaa qaqqabamee hidhamuu. Hafedee balbala isaan qabatu lola isaaf ittiin sossoosu dhabuu. Hafedee balbala isaan qabatu lola isaaf ittiin sossoosu dhabuu. Dharrabmoo caccaltullee mufatu feetullee hortee ofeete tumuu. Uummanummaan dura akkasin beekamaa sun. Rabboo jajjaltullee mufatu feetullee hortee feete tumu maalumaan si gonfe yaa Oromoo namnummaa irra kahee dagamu. Si malee foguu takka nagarree habal yoo diidam guntaa godhamu. Maalumaan si gonfe yaa Oromoo namnummaa irra kahee dagamu. Si malee foguu takka nagarree habal yoo diidam guntaa godhamu. Kufullee uummanni kun ka'a oggolee hoggayyuu waan fe'amu. Balfinee aduwwiin jaanii giddi bilisni siin saramu. Yaa dhiiroo si kam jee taphataa gurmummaan uummanni isaa dhibamu. Yaa dhiiroo si kam jee taphataa gurmummaan uummanni isaa dhibamu. Hawwisoo biyyaa jettee hirrifannee dhukkubaan arrabni haa qabamu. Sirbumaa falkuu kunoo gajafa kan lolaan silaa xilaa tasimu. Abdattee ni lolti faan je'ini habalee qilleensarraan tumamu. Abdattee ni lolti faan je'ini habalee qilleensarraan tumamu. Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.